Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Hundi keessanuu baga Rabbi asiin isin eege. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, reefuun akka tasaa tahee live seenuu na barbaachise. Har'aan tana isiniin jee, yeroon isinirraa fagaadhe kana hedduu nan gammachiisu. Yeroo irraa yerootti isin bira dhufuu lubbuun na feeti. Jaalaluma jennee bira dabarra. Akkasii, akkamii jirtan isin hundi keessanuu? Nageema qabdanii, fayyuma? Alhamdulillah, nus galata Rabbii. Wallaahi mirqaana ajaa'ibaati jirra. Kanuma Rabbi mirqaana keenya nuuf haa dhiisu jenna. So ikhwata al-iimaan, ga'arraa wallaahi dhaamsa jabaa bareedaa wahiitiin qabadhee dhufe. Dhaamsa jabaa wahiitiin qabadhee dhufe. Duniyaa tana gubbatti namni hin diloyne hin jiru. Akkasuma akkam warra na daawwachaa jiru kana keessa namni haga kiyya dilaawus ni jira je'ee waan yaadu. Akka ajaa'ibatti hin dilaawa, yeroo hunda hin dilaawaa oola. So waan diliitii waliin wal qabatee arra waan biraatii miti, waan biraatii miti, namuma dilaawaa jiruu fi nama dilaawee jiruun barbaadaan. Namni dilii hin qabne as jalaa baha. Amma waa takka as jalaan gootanii, dhugaa Rabbi, namni dilii hin qabne as jalaa bahan isiniin jaa. Inshaallah nama dilii qabu qofan barbaada arra, nama dilaawaa qofa. Aboo, namni nama dilaa, yaa akhii, oo illaa saffiin teenya hedduu deellaa. Nutiin kun nama muraasan see, heddummaan eekam. Yaa akhii, dilii lafa balleessin akkana taatu. Dhiifama, wayin check godhaa jira. Akkasitti jara keenya gaa, haga dandeessamee obboleeyyan keessan afeera. Afeera, dhugaa Rabbi, arra qabxii jabduu wayiitiin nu fidee dhufe nu hundaafuu jechuudha. Qabxii nu barbaachiftu. Especially za'aa amma keessa jiru kana keessatti. Qabxii namni hedduun gartee beekuus qabu, hubatuudhas qabu. Rabbi gartee dilii teenyas Rabbi nuuf haa araaramu. Akkuma reefuun tana isinii hime sani, namni dilii hin qabne as jalaa bahaan isiniin jee. Namni dilii hin qabne baha as jalaa. Nama dilii qabu qofan barbaada har'aan tan, nama dilii qabu qofan dubbisuu barbaade. Egaa jara keenya, dhiifama, wallahi waan check godhaa jiru hin barbaadaa jira. Khayr inshallah. Hayyee. Har'a waa'ee bilxiginnaa haasa'uu hin deemnu har'aan tana. Bilxiginnaas achi kaayaa, kaa'afaa'us achi kaayaa, Abiyyiis, Jawaaris, waa hundaa achi kaayaati har'a. Mee kottaa na cinaa tattaa'amee har'aan tana hundi keessa nama 200 fi 260 na fakkaata naam. Nama 260, kottaa mee wal cinaa tatteenyeeti har'a waan takka takka walii yaadachiifna. Waan qalbii kiyya keessa jiruun isinitti dubbachuu barbaade har'aan tana. Waan mataa kiyyaaf na dhagahamu. Waan mataa kiyyaaf yeroo hedduu, especially gartee zamana dhumaa kana keessa, waggaa 3 kanaa keessaafuu waggaa lammeen kanaa, especially Ramadaana dheengaddaa kana, eega koronaan dhufe kana booda, waan hedduu qalbii tiyya jeeqaa jiru tokkoon isinitti himuu barbaade. Obboleeyyan kiyya, maal seetan? Haga duniyaa tana gubbaa jiraannu, abbummaan fedheehu duniyaa tana gubbatti haga fedhe jabaa haa tahuu, haga fedhe dadhabaa haa tahuu, wallaalli isa haa rakkisuu, beekaa beekumsaan guutame haa tahuu, jabaa fi laafaa jidduu namni hundinuu ni dilaawa. Beekaa, namni hundi ni dilaawa. Namni hundi ni dilaawa hoggan isiniin jedhu, hattaa ulamaa'iin islaamaa gariin maal ja'an? Wamaa fi dunyaa illaa ja'an. Addunyaa tana gubbatti abbummaan fedhe illaa huwa musirrun ala dhanbi ja'an. Sagiira kaanat aw kabiira. Namni tokko abadan dilii takka qabaatu malee hin taane jedhe yoo nabiyyiin tahin namni sun. Yoo nabiyyiin tahin namnummaan noormaalin akka kiyyaaf akka keetii kun abadan dilii qabaatu malee hin taane jecha. Anaaf ati immoo zamana dhumaa kana if ilaalaa jirtanii? Zamana dhumaa kana if qorachaa jirra. Wallaahi qalbiin teenya akka malee goggoydi mee ilaalamee bakka san. Haga duraan jecha Rabbii dhageenyee rifannu. Waan Rabbii dhageenyee rifannu. Amma garuu yeroo jecha Rabbii dhageessus, du'a namaa yeroo agartus, dhiiga gad naqamu yeroo agartus, duraan takka yeroo dhiiga namaa agarre hirifanna. Qalbiitu nu capha. Addunyaan karam deemaa jirti jennee yaaddoyna. Har'a garuu wanni sun ni hafe. Seenaa tahee dabre wanni san. Akkam ta'e namuutu qalbiin isaa goggogeeti. Namni hundi goggogina qalbiif keessatti arguu eegale. Ramadaana dabre kana keessa fagoon dhaqina. Ramadaana dabre kana keessa obboleessa kiyya kan hedduu jaaladhu tokko wajjin jaami'uma tana keessatti wal agarree mee waan rabbiitirraa wal yaadachiifna waan jedhu wal agarre. Wallaahi wallaahi rabbittin kakadha wallaahi yeroo dhufnee wal cinaa teenyee za'aa dheeraadhaaf waan siyaasaa haasoyne ni rifanne nu lachuutu hay saboo xiqqollee taatu wama rabbiin wal yaadachiifna jennee wal agarreeti za'aa dila kana waan siyaasaa haasoynee mee xiqquma rabbi gabbara rabbi waan rabbii haasoyne jennee gama waan rabbiichi garagallee ammaa siyaasa deebine osuma deemnu san booda maal jennee faqad qasat quluubunaa jenneetuma chaappaa irra dhoyne lubbuun teenya qalbiin teenya goggooydee dhagaa taate jennee jecha. Isin hundi waan kana keessa harkaan jirtani. Waan rabbiitiin dubbadhe jettee afaan keetiin istighfaara eegaltee siyaasaa dubbatta. Afaan keetiin waan gaarii namaa wajjin dubbachuudhaaf gatteesseeti hamii namaatis seenta. Jecha rabbii jecha rabbii qur'aanan qara'a jettee gatteesseeti qur'aana dhiistee moobaayila laayixa. Khayruma takkan carraaqettee khayrii san achuma cuqqaaltee achi keeysee maala yaanii keessatti if agarte jecha. Waan kana namni hundi keessa jira moo keessa hin jiru? Mee dhugaa rabbii dhugaa rabbii jechuun dhuguma isin bira jiru mee natti hima. Waan biraa isin hin jiru komentii gubbatti dhugaa isin bira jiru. Haqiiqa gartee qalbii teessan keessatti if beeytan natti hima. Zaman dhumaa kana qalbiin teessan ni goggoyde moo ni jiite laata? Anta nama biraan beeku an tiyyan if beeka. Wallaahi hangan saboo aniin kun muslimumaa je'ee if shakku takkan gahe jechaa iimaana keessatti zeeroo tahee. Gamana hoggan ja'u alhamdulillah barnoonni waa'ee diin xiqqoo xiqqollee taatu dabalaatuma jira. Waan diin barachaatuman jira. Ilmii haga takka haga takka ida'achaatuman jira. Walaakin iimaanni dhabamaan dhufe. Iimaana if keessaa dhabaa qullaa tahaatiin if agare jecha. Ta'liiqaa fi komantii namni duraan kannatuu fi yeroo ammaa namni kannatu keessa gad deebi'ee ilaaleetiin iimaanni keenya qullataa dhufuu arke jecha. Wanni sana immoo hedduu na rifachiise, hedduu na yaachise, waan takka na yaadachiise. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana keessa je'ee ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا آية جاء سنجتشا yeroo saahiba gaggaarii qabaattee nama rabbitti dhihaatu nama rabbi gabbaru nama rabbi jaallatu nama si tawbachiisu nama khayrii si yaadachiisu arkattee saahibban akkasii qabaatte yeroo takka takka illee taatu gama rabbii numa deebita dhugaa diliidhaa taatu namarraan haftu walaakin ammoo yeroo takka takka illee taatu saahibni kee kun harka qabee si deebisa walaakin yoo kanan tahin haalli immaan tana keessa jirru siyaasa keessa miila lamaan seennee dhaabbannee qur'aana rabbii dagannee khayrii rabbii sirraa fagaannee dilii qofa irratti gartee wal yaamuudhaa fi wal deeggaruu taate jecha. Ka dibbee dhahu nama nan jaaladhun miidhame je'ee dibbee dhawa. Obboleessa kiyya na jalaa tuqame je'ee obboleessaaf yaaduun hafee, khayriirra wal yaamuun hafee, Rabbii jecha wal jaalachuun hafee, gaarii walii dhaamanii hamturraa wal dhoorkuun hafee, gaafa ati gaariin namatti hima jettee ol baate, gaariin ati himuudhaaf ol baate sun yoo qalbii isaatii wajjin wal hin fudhanne namni sirraa hin fudhatu abadan. Gaariin ati himuudhaaf deemtu sun yoo ilaalcha siyaasa isaa hin deeggarre, yoo ilaalcha inni jaallatu san hin deeggarre abadan sirraa hin fudhatu. Hamtuun ati irraa dhoorkitu sun yoo waan inni silaa gaariidha je'ee itti amanaa jiru tokko ati hamtuudha jettee ragaa wajjin fiddee itti himte sheekha abaluu, sheekha akkasii, sheekha akkanaa jee maqaa sirra kaayuudhaaf fiiga. Yaa ikhwatal iimaan. Jiruu hangam jiraannuuf akkana wal rakkisaa jira laata? Jiruu hangam takka irratti waaruudhaaf jiraannu akkanatti qalbii siif goggoysinee khayrii irraayis fagaannee gariin namaa salaata salaataa dhiisee Maqaa namaa hamannee, maqaa wal balleeysinee, Facebook irratti ol baanee waa hedduu walirraa maxxansinee, khayrii duraanuu Rabbi biraa hin qabnu, haguma Rabbi biraa qabnu sanuu if jalaa xumurre jecha. Obboleessa kiyya, obboleeytii tiyya. Waan kana if biratti arkaa jirtaa? Waan biraa siin hin jedhu an amma dura. If biratti arkaa jirtaa waan kana? Takkaa ammoo dhaabbatte if gaafattee, saboo amata dabre aniin kun hogga jechi Rabbii na bira dhawame, hogga maqaan Rabbii dhawame, Rabbitu akkana je'e hogga ja'an dafeetiin dhaabbachuu ture. Amata kana hoo jecha Rabbii san birattan dhaabbachaa jira moo jecha abbaa polotikaa abalu abalu birattin dhaabbachaa jira? Jecha abalu birattin dhaabbachaa jira moo jecha Allaha, jecha Rasuulaa birattin dhaabbachaa jira? Takkaa dhaabbanne if gaafanne? Wallahi if gaafachaa hin jiru. Osuma if gaafachuu dhiifnee kanuma suuqanneetuma gartee mirqaana polotikaatiin hashiisha polotikaa harkifnee gartee suusiidha jennee osoo jala fiinuuti. Eeguma qabrii seenne booda gariin namaa if yaadachaa jiru. Obboleeyyan keenya meeqaatama biyya keessa dhume. Biyya teenya keessatti dhugaa haqa fiiti jecha dhuman. Walaakin garuu osoo Rabbi yaadatin, osoo salaata yaadatin, osoo khayriin carraaqqatin, mootumma kanaan falmeetiin gartee haqatti chi baay'ee gariin gariin ammoo ta mootummaatu quban qabu nagayaaniin dalagadhee gala je'ee manaa bahee kararratti jeefame. Meeqaatam kan mana keessatti nagayumaaniin taa'an ala gabbeessa rabshaaf ittiin barbaadu jee osoo mana keessa taa'u manatti jeefame. Shuuf, Rabbi irraa fagaatee ka'eeti duuti fagoo jirti jee osoo taa'ee if eeguu, osoo inni quban qabne, فكلكم مصبح في أهله والموت أدنى من شراك نعله جينا فكات بلال بن رباح رضي الله عنه. Namni hundi gartee maatii tiyya keessa nagayumaaniin bariisifadhattiif beeka, nagayumaaniin bariisifadha jeef abdata. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, mee fagoon dhaqin, namni 510 taa'ee na ilaalaa jiru kun, mee waan takka isin gaafadha jechuun, dhugumatti dhugumatti natti hin kijibinaa, komantii irra barreessaa. Halkan irraan tanaa kana nin du'a jettee firatti ifitti himtee jirtaati? Dhugaa Rabbi, dhugaa Rabbi, mee dhugaa jirtu naaf himi. Halkan irraa kana du'uun kiyya ni maletti ifitti himtee jirta? Dhuguman isin gaafachaa jira beeka. Wallahi waan biraa bira dheeyxanii hin gaafatinaa. Dhugaa Rabbi, arra galgala du'uun kiyya ni maletti ifitti himtee ati, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya? Arra galgala rafee bakka rafetti hafuun kiyya ni maletti ifitti himtee? Shuuf, xuulul amal jedhan Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Gaaf tokko akkana waa taraaraniiti jedhan, sarara wahii kana sararaniiti. Sarara akkamii sararan beeytanii? Akkana diriirsaniiti sarara tokko sararanii, gaddeebisanii sarara biraa sararaniiti, sarara dheeraa deemu kana gubbaa sarara biraa tokko tokko kana gartee sararuu eegalan. Dhumarra dhufanii sarara dheeraa tokkoon gammuran ja'an, sarara labbaa deemu kana. Saxaabonni taa'anii ilaalan. Rasuulli Rabbii lafarra taraaraa turan, waan kana lafarra barreessaa turan. Saxaabonni dubbiin isaan dhibdeeti, "Yaa Rasuulallah, maali kun?" jennaan, "Jireenya keessani," jaaniin. "Jiruu ilma namaati. Jiruun ilmi namaa duniyaa tana gubbatti jiraatu tanaa," ja'an. "Sararri gubbarra deemu dheeraan asirraa eegalee dakan dhaabbatu kun karoora ilma namaatii," ja'an. "Boru galgalan du'u, iftaan hin du'u, yoomin du'uudhaa taa'a? Amata 15 booda ilma kiyya fuusifadheetiin, akkasuma akkam amata 30 booda ilma kiyya fuusifadheetiin, intala tiyya heerumsiifadhee, achi booda du'aadha naafate." Qalbii keessaa qabnu dhibbarraa dhibbatti fitti haa himnu. Amata dhufu aruuza godhadheetiin, akka niyyaa kiyyatti amata dhufu aruuza godhadheetiin, amata hangana booda haadha manaa waliin jireenya jalqabee, amata hagana booda ilmaan horee, amata 25 booda ilma kiyya kannadhee, achi booda maal je'ee tawbadheetiin du'a. Boru galgala yoo na dhufe, arra galgala yoo duuti na dhufte hoo, osoo live waraabaa jiru yoon asumaan kufe hoo? Shuuf, ilma namaa kana laala, xabiicaa ilma namaa. Qalbiin ilma namaa bakka tana biran dhuftu yeroo mara jecha, yeroo mara bakka gartee arra galgalan du'a, boru ganaman du'a jettu abadan fittiin himtu jecha. Ambiyoonni Rabbii bakka itti ilma namaa kaan caalan maaliin beeytanii? Hattaa saxaabonni illeen bar bakka tana numa dagamanii bar. Saxaabonni Rasuulaati illeen numa dagaman. Ambiyoonni Rabbii garuu bakka tanatti ilmaan namaa caalan jecha. Bakka tamitti? Qalbiin isaanii yeroo mara yeroo mara du'a yaadatte ambiyoota Rabbii. Ambiyoonni Rabbii amma hogga waa sii himu du'uu akka qabu fitti himaatti sitti hima jecha. Namni arra galgalan du'a ja'u nama arrabsu, obboleeyyan. Anaaf ati arra an bara arra galgalan du'uudhaa deema, obboleessa kiyya. Ati bara arra galgala du'uudhaa deemta. Arra galgala ciistee sitti hafuudhaa deemta. Rabbi umrii si haa dheeressu, umrii nu haa dheeressu. So namni arra galgala ciisee du'uudhaa deemu kamiin nama hamata? Namni arra galgala ciisee du'ee boru ganama Rabbi wajjin wal qunnamuudhaa jiraatu, Nakiiriif Munkar boru qabrii keessa dhaabbatee isa eeguudhaa jiraatu, arra galgala Nakiiriif Munkarii dhaquudhaa jiraatu akkam jeen nama arrabsu, obboleessa kiyya? Akkam jeen nama hamata? Afaan kamiin nama hamata? Afaan kamiin nama arrabsa? Afaan kamiin nama xiqqeessa? Afaan kamiin zulmii deeggara? Subhaanallah. Kanaaf yaa ikhwatal iimaan, mee anaaf ati dhaabbannee if haa laallu. Bara dabre eeysarran ture, arra eeysarran jira? Wallaahi Rabbiin hoga Qur'aana keeysa dubbatu, ummanni Rabbitti kafree diinal islaam irraa bahe akkanumatti utaalanii hin baane ja'a. Aayanni hedduun ta'u akkuma utaalanii hin baane. Falammaa zaaghu azaaga Allahu quluubahum. Jallina filataniiti nama hamachuu filatanii, saahibban irraa saahibban akkami kasaan barbaadan, saahiba isaanii waliin paartii isaan deeggaran deeggaree nama paartii kaanii arrabsee xuluq godhee dhukkee irraa kaasu, oor nama paartii kaanii xiqqeessee wanta ja'u takkaa ammoo waan baaxilaa isaa wajjin haasa'u, kijiba irratti isa deeggaru, tawbarraa isa fageessu, saahibban akkasii saahiban. Maaliif beeytanii? Laddaa qaba. Yeroo nama arrabsitu kana ni mi'aawa. Arrabni tuffiin namaa ni mi'aawa. Afaan namatti nama tuffachuu kana uumatti ilmi namaa xabii'atti qalbii isaa keessaa waa qaba. Maal qaba? Anan namaa olii qaba. Dhibbarraa dhibbatti namni hundinuu anan namaa olii keessan garsiisuudhaaf yoo beekumsa ittiin garsiiftu dhabde, tuffiidhaan garsiifte jecha. Abalu kun tish itti garsiifta. Obboleessa kiyya, obboleettitii, anaaf ati arra galgala duunaaf itti himi. Aniin kun live nama waraabaa jiru kanarratti, Rabbi namatti hin fedhini, yoon hin fe'amee asiin kimbilje, yoon fe'amee asumaan du'e, waan isin ajaa'ibu, namuma live laalu jiru kana keeysaa Mu'aaz Naziif bara akkana akkana du'e, takka ammoo abalu abalu bara akkana akkana bara akkana ta'ee du'e barachuu dhagaheetiti, ah, wallaahi garaa nama nyaata je'ee ol bahee maal barreessaa Facebook irratti? Deeggartoonni abaluu abaluu warra mataa dhagaa, warra miilli akkasii, warra sammuun akkanaa, shanyiidhaan nama arrabsuu, gandaan nama arrabsuu ol bahee barreessa. Gaaf tokko namni wahii du'eeti awwaalchaaf deemaa jirraa. Osoo awwaalchaaf siree fuunee deemnuuti, siree fuunee deemaa jirraa beha kara qabrii, namni wahii nama siree kana akkana ba'atee deemu gama duubaatiin irra ejjete. Shir je'eetuma ka irra ejjetame kun ilma haadha maarree je'een arraba badaa tokko je'e. Shuuf, reefka ba'atee deemaa jira beeki. Nama du'e ba'atee deemaa jira kara qabriidhaa. Mana dukkanaatti gartee nama kana oofaa jira. Mana abbaa yoo ibsate ifiif ibsatu. Mana yoo abbaan hin carraaqqatin nam takka siif hin ibsine. Mana aaliif firri si bira hin dhufne. Mana obboleessi kee gara galee si hin laalle. Obboleettiin tee si hin dhageenye. Nama biraa ka gartee paartiidhaa fi maal maaliin wal bartanii miti laa. Haadha abbaan kee, yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi wa fasiilatihi allatii tu'wiihi wa man fil ardi jamii'an thumma yunjiih. Shuuf, gaafa lubbuun ilma namaa waan silaa duniyaa tanarra kalaqame hunda dagachuu miti kaadu jecha. An sin beeku guyyaa baruu, by the way, an sin beeku. Kanaaf wanni gartee duniyaa tana gubbatti yoo nama hamattanii jiraattan dhiifama gaafadhaa wanni jedhamuuf, silaa Rabbiin guyyaa boru, guyyaa qiyaamaadhaa, carraa sii kannullee numa malaa jaan ati dhiifama gaafatu. Garuu carraa sii kannu miti. Yeroo 50 yoo Rabbi carraa sii kannes namni dhiifama sii godhu hin jiru. Adeeroo, obboleessi kee miti, obboleessa keetii miti, ummaan tantee ta si deeyse, ciniinfattee si deeyse san abadan dhiifama siin gootu abadan. Carraa takka barbaadde, carraa itti biyyee si nyaachiftee, hallayyaa ibiddaa si neeyxee ifi jannatatti seentuun jecha. Eega jannata seenan booda wal yaadachuun dhufa malee jannata seenuu dura wal yaadachuun hin jiru jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, yeroon akkana siin jedhu kana, jechi nama dubbachaa jiru kun beeki, jecha kiyya kadhumaatis ta'uu ni mala. Ilma namaa tiree if hin beeku. Guyyaa kanan du'a, guyyaa kanan jiraadha. Atis akkasi. Daawwiin live nama laalaa jirtu kun live dhumaa ta'uutu mala. Sii quban qabne bakakkaan si buhuun ni mala, Rabbi sirraa haa qabu. Sii quban qabne makiinaan siin garagaluun mala, Rabbi sirraa haa qabu. Walaakin ammoo gaafa Rabbi dura dheeyite qophooytee dhaquutu gaarii. Maal ja'an? Duuti haga ati tottolfattee, sirrooytee, qaceeltee, tawbattee gama Rabbii deebitu sin eeydu. Atummaan dafii qaceelii, sirraawii, tawbadhu. Badii namaa waliin daleyde hunda nama san dhiifama gaafadhu, waan nama miite hunda gama Rabbii keetii qulqullaawiitii eeggadhu ja'an. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, mee waan takkan isiniin ja'a. Irra guddaan keenya waan qalbii isaa keessa jiru takkan dubbachuu deema ammaan tana. Mee sirna dhaggeeffadhaa, gurra qalbii qaawu. Anaaf ati qalbii teenya keessa wanni takka yeroo hedduu olii gadi hin deemu. Wanni maal jedhu? Dhabu, aniin kun imaanni kiyya dhume, imaana takka illee hin qabu, mataan dhagaana tahe, Rabbummaan dilii tiyya tana naaf ni araarama? Ka'us zinaa keessa jira namni kun, ka'us farshoo dhugu jira, ka'us salaata salaatuu dhiise yeroo dheeraa. Waan takkan siin ja'a. Qalbiin tantee gaafni siin duutu ja'an ulamaa'iin islaamaa, qalbiin ilma namaa gaafni siin duutu, حينما تتوقف عن الملام ja'a, yeroo gartee nama kana komatuu irraa gabaabbatte. Ati kun salaata dhiifte, ee, qalbiin tee goggooyde jechuu miti. Beeke, salaata dhiifte jechuun salaata dhiisuu kee kana yoo gammachuu ittiin qabaanne, qalbiin tee si rakkatte. Hogga salaata dhiiste, ishaa'ii dhiistee rafuudhaa deemtu qalbiin si cinqatte, wamaa si keessa jira iimaanarraa. Waanuma qabda, obboleessa kiyya. Abshir. Waanuma jiran qalbii tee keessa. Gaafa hogga haraam dalaguu deemtu, intala haraam takka dubbisuudhaa deemtu, intala gartee siif haraam takka dubbisuudhaa deemtu, qalbiin tee yoo gartee waa si keessa fidde, fedhinnummaan lubbuu harkistee achi si geessite, qalbii tee keessa waan jiran iimaana jabaa tokko jira. Iimaana bareedaa wahii. Hin shakkin tana. Yerooniif dilii wahii dalaguudhaaf deemtu qalbiin tee xiqqollee taasisu hamannaan iimaanni ni jira. Gaafa immoo lubbuun tee yeroo dilii dalaguu deemtu, yeroo nama arrabsuu deemtu, yeroo salaata dhiistee rafuu deemtu, abshir boo, sirri jirta, boo sirri jirta. Cabsii nyaadhu, haraam nyaatan garaan geetan qalbiin tee siin jette, if sodaadhu gaafsan. Qalbiin tee daangaa dhaabaatee jirti jecha. Qalbiin tee goggoga silaa ulamaa'iin baantu san uffataa jirti jecha. Qalbii goggoydee qasat quluubuhum rabbiin baanu san, qalbiin isaanii dhagaa taate yaa rabbiin. Garii isaanii immoo kal an'aami bal hum adalli jedhe, akka looniiti isaan kun, loon irraahu jalloon isaanii jedhe. Gariin isaanii maal jedhee? Qalbiin isaanii akka dhagaati jedheetiti. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. Dhagaa keessa garii jira jedhe, dhagaa yoo cabe bishaan keessaa bahu. Qalbiin isaanii immoo san daran dhagaa taate jaa. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, anaaf ati qalbiin tiyya, qalbiin tiyyaaf qalbiin kee dhagaan taane. Hogga nama arrabsine booda bar fiqqaanfannaa bar. Hogga waan hamtuu takka namaan jenne booda fiqqaanfannaa bar. Akkasuma hokkam hogga nama tokkoon hamtuu jenne booda, yaaboo boru rabbiin waan kana na gaafataa laata? Baga akkana godhe abaluu kun jennee zulmii namarra nama deeggarree kaaneeti qalbiin teenya nu ifatti. Ah, yaaboo boru rabbiin na gaafataa laata? Abshir. Iimaana guddaa tokko qalbii tee keessa jira. Gaaf tokko sahaabota keessaa namni wahii, sahaabaa kana gartee sirritti yaadadhu amma, sahaabaa jabaa. Abu Bakr Siddiq waliin wal agaraniititti, "Yaa Abu Bakr Siddiq, naafaqtu," je'een. "Yaa Abu Bakr Siddiq, qalbiin tiyya munaafiqumman na seente, niin munaafiqoomee." Sahaabaa rasuulaati beeki. Namni kun sahaabaa rasuulaa jechuun ummata silaa gartee khayru khalqillaahi alaa wajhi al-ardi ummata jaamu, khayrul umma, hawaasa rabbiin ragaa beheef, hawaasa rabbiin dhiifama godheef, hawaasa rabbiin jannata sinii kanna jeen. Hawaasa san keessaa hinam tokko, "Yaa Abu Bakri, ni munaafiqoome bar," je'een dhufe Abu Bakriin. Abu Bakri Siddiq ni rifate. Sahaabticha kana amala gaarii irraa beeka, nama rabbii ta'uudha irraa beeka. "Yaa abalu, maal taate?" jennaan, "Yaa Abu Bakri Siddiq," je'een, "aniin kun yeroo rasuula rabbii bira jiru iimaanni kiyya gubbatti ol guutuudha," je'een. "Yeroon da'waa rasuulaa dhaggeeffadhu, yeroon jecha ergamaa rabbii san gurrarra if yaasu, qalbiin tiyya iimaanaan guutamtii," je'een. "Walaakin ammoo yeroon rasuula rabbii biraa gaggara galee gabbahe, ummata kanaa waliin duniyaa tana keessa olii gad deddeemu seene, haadha manaatii waliin wal agaree jireenya tiyya normal uffachuu eegalee, qalbiin tiyya gama bakka duraa turte sanitti achi deebiti," je'een. "Gama gartee normal turte sanitti achi deebiti," je'een. Yeroo kana Abu Bakr Siddiq, "Laa laa laa, akkana taatu, anaaf atis walumaan munaafiqoomne," jedhe. Eenyutu kana jaa? Abu Bakr Siddiq. Shuuf, uumaa rabbiin kalaqe keessaa ambiyaa malee namni tokko Abu Bakr Siddiq hin caalu. Nabiyyoota rabbii malee, nabiyyootatti aanee kan jiru sadarkaadhaan Abu Bakr Siddiq, itti aanee Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Shuuf, uumaa rabbiitirraa irra caalaan silaa gartee nama normal irraa irra caalaa ta'e kun, "Anillee munaafiqummaan na jira, akkana taatu. وأنا أجد ذلك في نفسي," jeen Abu Bakr Siddiq. "Waan kana anis lubbuu tiyya keessa niin arka," jeen. "Hoggan rasuula bira jiru qalbiin tiyya iimaana qabdi, xuma'aniinaa qabdi, hamtuu takka yaadu, dilii takka yaadu, maqaa namaa dubbachuu yaadu. Hoggan rasuula biraa gabbahe immoo qalbiin akuma ak jijjiirti," jeen. Hogga kana dubbiin isaan dhibdee gama rasuula rabbii bira dhufan. Shuuf, saxaaboonni rasuulaa qalbii fi shakkuu turan, if qoratuu turan, si bu'aa munaafiqummaa kan jira. Hattaa Umar ibn Khattaab bar Xudeyfata ibn al-Yamaan bira dhaqeeti, Xudeyfaan garte saaxibu sirru rasuulillah, Xudeyfa bira, "Yaa Xudeyfa, iccitiin rasuulaa si bira jira, warra munaafiqaa hunda rasuula rabbi sitti himee jira. Yaa Xudeyfa, mee naaf himi, aniin kun munaafiqa keeysan jira?" jee gaafata jecha Umar ibn Khattaab. Hanga saxaabaan hundi rifattee boochutti, "Akkamitti ati munaafiqummaan if shakkita?" yaani Umarin jecha. Abu Bakr Siddiq irra caalaa waan nabiyyootaa gadii jiranii irra caalaa uumaa rabbii isa santu if shakke. Rasuula rabbii bira dhaqee, "Yaa rasuula Allah," jedhaniin. Sahaabticha kanatu gartee Abu Bakr Siddiq wajji dhaqee rasuula rabbii gaafate. "Yaa rasuula Allah, nuti hogga si bira dhufne," je'een, "qalbiin teenya iimaana dabalatteeti, bashaashaan duniyaa tun nu keessa achi baatee, gartee jaalalli duniyaatii fi gammachuun duniyaa kun nu keessa achi baheeti, rabbitti dhihaannee, khayrii jaallannee, akhiraa yaadannee, qabrii teenya ibsachuudhaaf murannee murteeffannee si biraa gabbaana," je'een. "Yeroo immoo achi gabbaanee maatii wajjin waliin makamnee jireenya keenya ooffannee, Haadha manaatii waliin takka lama afaan jala wal jala deddeebifannee, ilmaan keenyas gamanatti ergannee, kaan gamanatti ergannee, dalagaadhaaf gabbabbaane, xiqqoo jiruun gartee akka duraa sanitti deebiti jee. Yaa Rasuulallah, imaanni keenya bakka duraan yeroo si biran jirree sanitti nu deebi'aa jaaniin. Yeroo kana ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wa azka tasliim maal jaan? Mee dhaggeeffadhaa. Rasuulli Rabbii bar alayhi salaatu wassalaam furmaata jiru ilma namaa hunda himee bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaanii furmaata jiruu guutu guutu nu barsiise. Maal jaan Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam? Yaa abalu jaaniin. Maqaa isaa amma likkitti yaadadhu sahaabticha kana. Yaa abalu jaaniin. Bar atiin kun osoonii fi gartee takka immoo isiniin kun, sahaabonni kiyya kun, osoo yerooniif na biraa deemtan, yeroo mana keessanii galtan san, yeroo magaalaa keessa gabba baatan san, akka yeroo na bira jirtanii sanitti imaanni keessan baatirii full baanan san tahee, لصافحتكم الملائكة في بيوتكم وفي طرقاتكم جانين رسول الله عليه الصلاة والسلام. Silaa malaa'ikaan Rabbii innaa imaanni keessan guutamuu keessa, imaanni keessan muktamal ta'uu keessa, akka waan isin nabiyyii taatanitti malaa'ikaan dhuftee mana keessan keessatti siree teessan gubbatti malaa'ikaan dhuftee harka isin fuuti jeen. Silaa aboo ati addaati jettee malaa'ikaan harka isin fuutii jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. By the way, sahaabota irraa namni malaa'ikaa dubbise jira, ijaan argee. Malaa'ikaa harka fuudhee nama dubbise jira, ijaan argee jecha. Rasuulli immoo maal jedharree? Imaanni keessan osoo akka silaa na bira jirtan sani baatirii full tahee akkasii. ولكن جاء الرسول عليه الصلاة والسلام، فداه أبي وأمي وكل ما أملك وكل ما أملك، ما جاء الرسول؟ ولكن ساعة وساعة. ولكن أمو حقيقة دنيا تناجى الرسول ساعة وساعة. yeroo takka imaanni keenya guutama, da'waa dhaggeeffattaa, baatirii full taateeti, abadan gabbiheen dilaawu, abadan as booda gaddeemee haraam hin dalagu, abadan farshoon dhugu, abadan muuziqaan dhaggeeffadhu, abadan zinaan dalagu, abadan akkas hin ta'u, abadan akkanan ta'u, dhibbarraa dhibbatti fitti himta jee. Yeroo achi gabbaatee jiruu keessatti olii gad deddeemte booda immoo maaltu dhufa? Hawaasaa waliin waliin makachuu, jireenya normal uffachuu dhufa. If duuba deebita. Ammaas bakki ati keessa jirtu kun if duuba si deebisa. Ammaas masjida deebita, live da'waadhaan dhaggeeffatta, qalbiin tee ammaas alhamdulillah imaanaa guutama. Ammaas san booda ala gabbaata, imaanni sun hurgufamee sirraa bubu'a. Ol deebita, ammaas imaanni kani guutama. Akkasi jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, qalbiin teenya goggooyde hogganuuf fakkaatte ni goggooyden sahin. Shayxaanaatu waa jala barbaaddataa jira, beekaa. Shayxaanaatu dhufee maal sin jedha? Waay, ati bar خلاص qalbiin tee dhagaa taatee jirti, Rabbiin tawbumateetu sirraan qeebalu. Bar ati faan hogga hunda tawbattee dilii sanitti deebita. Farshoo amma dhuydu tana, zinaa amma dalaydu tana, ganaan dalagu arra booda, aakhiraan boru jirti jettee dhiifteeti borumtaa deebitee dalayda. Rabbi siif araarama, ati kijibduu siin ja'a. Wallaahi kijibaan shayxaana sani. Wallaahi kijibaan shayxaana sani. Wallaahi kijibaan shayxaana sani. Abadan ati kijibaa miti, ati dabaa miti, ati dogongora ran jirtu. Shayxaana sani ka dogongora si naquu barbaadaa jiru. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, wallaahi haga feete dilaay, haga feete badii dalage, farshoo dhugaa oole, zinaan laaqataa oole, gaafa Rabbi deebi'uu barbaade hulaan Rabbii bana. Tana dhibbarraa dhibba jala sararii beekita. Gaafa shayxaanni dhufe ati bar kasin beeynatti himi, adeeroo kasin beeyna deemiitii himi. Arra tawbattee borutu deebita, arra tawbattee boru zinaa dalayda. Laa, wanni inni barbaadu bakka tanaa beeki. Shayxaanni tana sirraa barbaadaati. Akka ati hogga dilii dalayde, hoggati hamtuu keessa seente, hoggati muuziqaa dhaggeeffattee qalbiin teessi goggoguu shakkite, خلاص karaa Rabbiitirraa baate. Silattuu wanta akka wani Rabbi irraa abdattu hin jiru siin jaa. Wallaahi wanni inni barbaadu waan takka qofa: akka ati Rabbi irraa baatee macaawachaa isaa taatu sirraa barbaada. Akka ati intali isheen beeytani ashaangulliitii, ashaangulliitii puppet ittiin faranjiin ashaangulliitii taatee fi akka barbaade gartee harkaan dhukkee sirraa kaasu akkas barbaada jecha. Rooboota si godhachuu barbaada shayxaan. Akkam si godhee? Abdii Rabbi irraa si murachiisee. Walaakin ammoo Rabbiin maal jedha? شوف, mee ayatuma Rabbii kana dhaggeeffadhuuti. Rabbitu gartee dhugaa dubbatamoo nafsiyyaatee tasa kijibaa jirtu tana, ta shayxaanaa wajjin mari'attee shira sirra dalagaa jirtu tana tanatti dhugatti jiraa? Mee adda baafadhu. Rabbiin maal je'e? والله يريد أن يتوب عليكم. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yaa namticha dilaawaa jiru, yaa namticha amma na dhaggeeffachaa muuziqaa if cina banatee jiru, waan biraas hin jawwan, yaa namticha amma na dhaggeeffachaa haraama jiru ifiifuu, yaa namticha amma na dhaggeeffachaa dalagaa haraam dalagaa jiru, yaa namticha intala halaal siin tahini waliin taa'ee na caqasaa jiru akka waan halaalitti, waan biraa siin hin jawwan. Rabbiin maal siin ja'a? والله يريد أن يتوب عليكم. Ayata kana naaf fudhadhu. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin isiniif araaramuu barbaada. Isinummaan araarama gaafadhaa. Gama Rabbii keessanii koottaati Rabbitti booyaa. Yaa Rabbi naaf araarami jaa Rabbii keessan dhiifama gaafadhaa. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin isiniif araaramu barbaada. Rabbiin ja'an bara Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam hoogganuu fi man cudhrii ilmi namaa namaaf hin agare Rabbii namaaf arka jecha. Bakka silaa makhraja gartee ati hogga waan takka dalayde ilmi namaa si kafarsiisuudhaaf fiiga. Ilmi namaa si mujrimeessuudhaaf fiiga. Ilmi namaa si dileessuudhaaf fiiga. Ati dilii qabda, ati mujrima, ati badaa, ati akkas, ati akkas jechuudhaaf fiiga. La, Rabbiin garuu akkasiifi miti. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin kan kee akka ati gama isaa deebitee tawbattu barbaada. Obboleessa kiyya. Haraam dalagaan na caqasaa jirta ee. Khalas ammaan tana dhiisiree. Amma ofirraa dhaabi. Gama Rabbii keetii deebi'i. Tawbadhu. Wallaahi Rabbi si qeebala. Kakadheetiin si himaan tanaan. Beeki shakkiin si himaan jiru an. Ayata Rabbiitiin si dura qabee si himaa jira. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin isiniif araaramu barbaada. Achi duuba deebi'ee maal jee immoo wayuriidu alladhiina yattabi'uuna shahawaati an tamiilu maylan aziima. Isaan fedhinnaa lubbuu hordofan san. Eenyu warri fedhinnaa lubbuu hordofu? Gari garii warruma yeroo ammaan tanaa da'waa goona je'ee laayivii irratti ol bahu. Gari garii warruma maayikii qabatee masjida keessa dhaabbatu. Warri Rabbiin ayata kana keessa baanu jecha. Warra fedhinnaa lubbuu ifii hordofu. Warra yeroo barbaadu jannata si naqu. Yeroo barbaadu hallayyaa si naqu. Akka barbaade si godhu. Hukumiin Rabbii akkana ja'anii namatti himuun waan biraati. Ammoo ati jannata seenta jahannam seentaan ammoo sun dhimma mataati personal case jennaan nutti taate. Warra akkanaa kana Rabbiin maal ja'an? Warra namaan ati dilooyte, kafarte, jahannam, jahannam, jahannam namaan jechaa oolu kana Rabbiin maal ja'an? ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Warri fedhinnaa lubbuu ifii feffeetee lubbuu ifii jala olii gaffii fiigu akkasin dogongora gurguddaa dogongortan, akkasin jallina guddaa jallattan, akkasin kara Rabbiitirraa baatanii kafartanii Rabbiinuu hin jiru jettan akkas isinirraa barbaadanii. Yattabi'uuna shahawaatiin sun kan jalqabaa eenyu? Shayxaana ree? Shayxaana bar. Kanaaf obboleessa kiyya. Atiin kun gaafa dheeyxee naman gorsa jettee ati kafarte mucaa, ati kafarte, qalbiin tee dhagaa taate gaafa namaan jettu shayxaana gargaaraa jirta. Karaa Rabbii lafa nuu irra deemaa hin jirtu. Karaa shayxaanaa gubba deemaa jirta malee. Akkamiin nama deebisan? Rabbiin si barbaada jiin, Rabbi si jaallata jiin. Bar yeroo hedduu agartan pirootestaantii, yeroo hedduu uummanni gartee pheenxeedhaa yeroo hedduu agartanii jiraattan maal jedhan? Iyyasuus ይወዳችኋል siin jedhan. Iyyasuus ይወዳችኋል siin jedhan. Haqiiqaan jiru garuu Qur'aana keessatti wanni san kan argamu immoo gaafa as deebite wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Iyyasuus ይወዳችኋል መጽሐፍ ቅዱስ irra dubbatamu መጽሐፍ ቅዱስ mataan isaa maal jedha as deebisee? Dilii nabiyyallaahi Aadam balleessee fi ilmi namaa hundi dilii qabaa siin jaa. Dilii abbaan balleesse dheengadda laaluun ture baay'ibila. Dilii abbaan balleesse yoo abbaan zinaa dalagee ilmi diqaalaan tokko dhalate ilma 10tti irraan bahu jedhan diliin kun. Ilmarraa diliin kun hin bahu. Namni gari gari maal jedha? Diqaalaan sheekan taatu jalla sii ka sheekan taane akkas jedhu san. Si akkas jedhu sheekan taane. Diqaalaan sheekan ni taate. Diqaalaan maal balleessite? Bara isiin barbadiin qabdu bara. Ka balleesse haadhaaf abbaa. Haadhaaf abbummaan balleessan yoo soobatan bara Rabbiin araaramaa fi bara. Ati mana maaliitii? Kana laas sii galee. Rabbiin yuriidu an yatuuba alaykum isiniif araaramuu barbaada. Namni gariin waan matsaaf quddusii gubbaa jiru san fidee diqaalaan sheekan taatuu jaa. Sun afaanuma nama garii gariiti malee abadan sirrii miti wanni san. Ilmii Rabbii qaraanaan diqaalaa miti baan barbaade. Ka kufrii keessa dhalate, kaafirummaa keessa guddate, hanga umriin isaa amata 50, 60, 70 ta'u kufrii keessa taa'ee barsiisaa qeesii gurguddaa tahee ka'eeti as deebi'ee islaamummaa barsiisa. Ta diqaalummaa itti dhiisate jecha sun waan xiqqoodha. Qacacaahu sun. So kanaaf islaamummaa keessa wanni jiru maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'aala siif araaramuu fedha. Rabbiin maal jedha? Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa. Dilii abbaa keetii ilmi ittiin gaafatamu. Rabbiin hoo maal sirraa barbaadare? Waan abbaa keetiitiin hoo mataa keetii sanuu yuriidu an yatuuba alaykum siif araaramuu barbaada. Rabbiin ja'an bar Rabbiin osoo ilmi namaa kun numa qaceele, osoo ilmi namaa kun numa qaceele, hundi isaa numa tole, wallaahu yuriidu an yatuuba alaykumii kana hunda namaa jannata naqa sila. Walaakin ammoo duniyaa tana gubbaa hogga nu fidu ibtilaa'aaf nu fide, qorannoodhaaf nu fide. Sammuu nuu kan sammuu si keessa kaaye, sammuu si keessa kaaye duniyaa gubbaa si fidee sammuu tanaan murteeffadhu deemsi hin jee. Waan barbaadde murteeffadhu, murteeffattee deemta. Badii dalaguu barbaadda sammuudhaan murteeffattee, khayrii dalaguu barbaadda sammuudhaan murteeffattee. Walaakin ammoo waan ati dalaydu kana hunda Rabbiin duraan quba qaba. Akka ati dalaguudhaa teessu ni beeka, beekumsaan hin baana. Sammuu immoo sii kannee jira. You sammuu tee tana fayyadamiitis gama Rabbii deebi'i. Rabbii mataa fayyaa qabu kana sii kan. Rabbii qaama fayyaa qabu kana sii kanne. Teessee na daawwachaa jirta, teessee na caqasaa jirta. Meeqaatami ka ijaa gurra hin qabne. Hayyee, ati ija hin qabdu haa jennu, fakkeenyaaf live kiyya kana gurraan dhagayaa jirta haa jennu. Meeqaatami ka gurri kun duude. Hayyee, ati live kiyya kana siree gubbaa ciistee dhukkubsattee caqasaa jirta haa jennu. Meeqaatami ka bakkuma tanaafu hanqatee osoo hin toobatin duniyaa tana gubbarraa gale jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, abbaa ni'maa kana hundaa gama isaa deebi'uun isatti toobachuun nuuf furmaataa beeki, nuti nuuf guddina, nuuf kabajaa, nuuf caalmaya. Rabbiif garuu waa takka hin daballu, waa takka irraan hirrifnu. Walaakin ammoo Rabbiin nuuf araaramuu barbaada. Maaf nuuf araaramuu barbaada? Gabroottan isaatire, nu khalqatere, shuuf nu khalaqe. Gabricha isaa ka inni uummate dhiisi, haga haati ilmoodhaaf rifattu Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam fakkeenya godhaa turan. Haadha ilmoodhaaf rifattu garsiisaniiti, jaalala haati ilmoodhaaf qabdu garsiisaniiti. Lallaahu ashaddu faraxan jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hattaa athara keessatti maal jedhanii? Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nabiyyii wahiitiin akkana je'ee jedhan, nabiyyallaahi Luuxu natti fakkaata. Nabi Daawud fakkaata, Nabi Daawud fakkaata. لو يعلم المدبرين عني كيف انتظاري لهم وشوقي إلى ترك معاصيهم لماتوا إلي شوقا ولتقطعت أوصالهم من محبتي. جاء رب سبحانه وتعالى لو يعلم المدبرين عني، warri narraa garagalee deemu sun، warri dilii dalagatu sun، warri haraam keessa jiru sun، warri zina jiru sun، warri farshoo jiru sun، warri muuziqaa jiru sun، warri nama zallamaa jiru sun، isaan kun hundi osoo hanqan an taa'ee isaan eegaa jiru beekanii, hagan an hawwiidhaan gama kiyya deebi'an je'ee isaan eegaa jiru osoo beekanii، لماتوا إلي شوقا jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Jaalala kiyyaa fi hawwii kiyya onneen isaanii dhaabbattee dudu'an jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Sila deebiteef Rabbiin fayyaddu. إن تكفروا فإن الله غني عنكم jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Osoo Rabbi kafartanii, guutuun keessan, guddaaf xiqqaan, jabaaf laafaan, hundi keessan, beekaaf wallaalaan, Rabbi kafartanii sheekan hundi osoo qeesit deebi'ee، فإن الله غني عنكم، Rabbiin isinirraa dureeysa. Isinii alatti biiliyonaanii miti, tiriliyonaanii mitiiti, haga lakkoofsi lakkaawameen dandeenyeeni wanni isa gabbaru jira. Uumaan Rabbii guutuun، وإن من شيء إلا يسبح بحمده، wanni duniyaa tana gubbaa dhagaaf muka hundaan Rabbi gabbaraa jira. Rabbii dhagaaf mukni gabbaru, ati isa gabbarte gabbaruu baatte sumatti irra jala. Walaakin ammoo Rabbiin maal ja'a? والله يريد أن يتوب عليكم. Asara reefu nan dubbanne san keessa maal ja'a? كيف انتظاري لهم وشوقي إلى ترك معاصيهم. Yoom dilii tana dhiisanii, yoom haraam kanarraa tawbatanii, yoom waan dilii dalagaa jiran kanarraa as deebi'anii tawbaa gama kiyya deebi'anii, hagan isaan eegaa jiru osoo beekanii, silaa onneetu isaan dhaabbata jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Silaa ni dudu'an jee jaalala kiyyarraa, hawwii kiyyarraa. Shuuf, Rabbii hagan takka rahmata qabu qabna. Rabbii haraam dalayde bahi jannatarraa siin jedhu miti abadan. Haraam dalayde, maaliif dalayde, akkamit dalayde, gabricha kiyya, yaa Rabbii kiyya, waan kanaaf hin dalage, waan saniif hin dalage, dilaawee naaf araarame, naaf araarame jette, badii ati reefuun tana dalayde san guutuu isii khayrittiin sii qabee deemsiin ja'a. Shuuf, walaleysaa wahii maal ja'a? يا من عدا ثم اعتدى ثم اقترف ثم انتهى ثم استحى ثم اعترف، أبشر بقول الله في تنزيله إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. شوف، يا من عدا je, yaa nama daangaa dabre، ثم اعتدى، ammallee itti deebi'ee daangaadhaa bahe. Ictidaa'ni kun if bira kuttee namarra daangaadhaa bahu, nama zallamu, nama miidhu, nama arrabsu, daangaa nama dabru. يا من عدا ثم اعتدى ثم اقترف، diliilee adda addaa yaa kan walit dhaabee carraaqqate, yaa nama diliidhaan laaqame, yoo muuziqaati irraan hafne, gosti muuziqaa haarii nama isa bira, yoo zinaadhaati irraan hafne, dubri tokko isa hafne, takka ammoo dhiirri takka isiin hafne, yoo farshoodhaati gostummaan farshoodhaa takka isan hafne. Walaakin ammoo Rabbiin deebisee maal jaan beeytanii? إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Maal jee walaleeysan? أبشر بقول الله في تنزيله. Abshir jee, gammadi, abdii godhadhu, qalbii tee tasgabbeeysi. Maal jette? بقول الله في تنزيله، jecha Rabbiin Qur'aana isaa keessa jee، إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Waan dalagaa jiran san dhaabanii gama Rabbii tawbannaan، يغفر لهم ما قد سلف، diliin as dura carraaqaa turan san, amata meeqa balleeysaa turan san, haraam dilli sun, badiin dilli sun, dalagaan gurguddaan dilli sun، يغفر لهم ما قد سلف، wanni isaan irra dabran guutuun Rabbi dhiifama godhaaf jee. Obboleessa kiyya, obboleettiitii, duba akka Rabbi nuuf araaramu hin barbaannu? Anaaf ati bar rahmata Rabbiitiin duniyaa tana gubbaa jirra. Anaaf ati bar rahmata Rabbiitiin hafuura kana fudhach baafannee naqaa jirra. Za'aati deemnu immoo beenu reefu siimeetiin jira. Akka ammaan tana as gubbaa tattaa'aa jirrutti Osoo teessee daawwattuu kuftee du'uun kee ni mala, obboleessa kiyya. Osoon taa'ee siif dabarsaa jiru onnee na dhaabbattee du'uun ni mala. Rabbi gartee mawtul faj'aa nurraa haa qabu. Shahiidummaa Rabbi nu haa badhaasu. Jihaada irra du'uu Rabbi nu haa badhaasu. Soo kanaaf, obboleeyyan kiyya, Rabbiin aayata hedduu keessatti bakka takkaa lamaa miti irra deebi'ee, irra deddeebi'ee, irra deddeebi'ee isiniifin araarama koottaa, isiniifin araarama koottaa. Namni gaafa yaamiinsa kee heddummeeyse, koottu na ziyaare, koottu na ziyaare jechuu heddummeeyse, si jaallata namni kun. Akkasii bara ilmi namaatu hin baana. Si jaallata namni kun. Sanuu beeki gaa, maslahaa sirra barbaada. Ilmi namaa uumatti beekamaa yeroo si yayyaamu kana maslahaa sirra barbaada. Rabbiin ammoo waa takka sirra hin barbaadu. In takfuruu fa inna Allaha ganiyyun ankum. Maa uriidu minhum min rizqi wamaa uriidu an yux'imuun. Waa takka illee akkanaa godhan hin barbaadu jaa Rabbiin. An ifiifuu dureessa. Isaanin nyaachisaa jira. Isaanin obaasaa jira. Wanni isaanirraa barbaadu gabroottan kiyya kun na dhiisanii akka ibiddatti hin dhumne irraa barbaada jaa Rabbiin. Obboleessa kiyya. Hogga Rabbiin kottu jannata kiyya naa seeni je'e ibiddatti hin dhiibin. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiita gartee sahiha ta'e keessa maal ja'an? Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata illaa man abaa. Cufti ummata kiyyaa jannata seenuudhaaf jiraatan. Ummanni kiyya guutuun salfii galanii jannatatti yaa'an jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Illaa man abaa, nama dide malee. Nama osoo Rabbi jannata seeni je'uun ilaalalaan jannannaan ta'u ani ibidduma na naqi je'ee dide malee. Saxaaboonni ni rifatan. Hay, waman ya'baa yaa Rasuulallah jedhan. Kanuu himaa jirtan kun jannata, yaa ergamaa Rabbii, eenyumaan dide jannata harkate? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhaniin? Man axaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Namni qaalii tiyya godhe dakhala aljannata, jannata ni seenaa. Waman casaanii, namni immoo qaalii tiyya dide, faqad abaa, jannatuma sanuu seenuu dide yaad. Obboleessa kiyya, qaalii Rabbii Rasuulaa haa goonu. Gama Rabbii Rasuulaa haa deebinu. Wallaahi, obboleessa kiyya, wallaahi kakadhee wanni sii himu, nama hedduu tokkorra caaltaati. Bakka tana if hubachiise, nama hedduu tokkorra caalta. Nama hedduun san eenyufaadha beektaa? Warra Rabbiin hin jiru jee san irra ni caalta. Warra Rabbiin sadii jee irra ni caalta. Warra Rabbiin akkanaati akkasiiti jee kijiba Rabbi irra kaayu hundarra ni caaltaati. Rabbi biratti hin baana inshaa Allah. Yoo imaanni kee dhuguma taatee, Rabbi dhugumaan itti amantee, Allahan tokkichaa beekte, abdii Rabbi irraa qabda, ati kana hundaan isaan san caalta. Caalmaya kee kana immoo galmaan gayadhu. Rabbi biratti waan gaarii takka ol kaayyadhu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hadaraa, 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 ammumarraa eegallee haa ta'uu bannu. Diliin dalagaa jiru nun dagin. Laal, diliin nun dagin hoggan isiniin jiru, yaa wasilatu dilii tana if dhiisuu hin danda'u, irraa if qabuu hin danda'u jennee wanta hin ji'in. Yeroo kana jettu shayxaanni onnee ta'e keessa waan san gaffageessaa deemaa beeki. Yoommoo lakki, Rabbi jecha irraa if qabuun qabattee murtee kaatee ta'uu batte, shayxaanni je'ee je'eeti siraa si wajji godhee borutti si deebisa waan sanitti. Borus cabsitee ta'uu batte. Shuuf, waan isin jechaa jiru kana dhaggeeffadhaa. Irra guddaan namaa bakka tana kufaa jira, barana bakka tana kufaa jira. Dilii takka irra dalagee borutti deebinaan achi booda ganaan ta'uu batu kalas rabbummaan uumaan laan jaja jechuun yoo isaati waan Rabbi shawwadaa jiru ibsee laa shayxaanas shawwadaa jiraatumaa. Obboleessa kiyya, dilooytee mi arra'ee Rabbi deebi, ta'uu yaa Rabbi naaf araarame dilii tiyya. Abadan as booda yaa Rabbii kiyya ifin qaba hanga hin danda'u, atis na qabi yaa Rabbii kiyya. Kanama qabu ati an an sababan taha, sababa hanga hin danda'u niin geessa, atis yaa Rabbi naaf araarame ji gama Rabbii keetii waywaadhu, ta'ubadhu. Borutti ni deebi dilisa, ammaas deebi'i, ta'ubadhu. Yeta abbaatu shayxaanni bakka takka kan hin seenne godhi qalbii tee keessa bakka takka. Shayxaana achitti dhiphisi. Dilii wayi hojjette, khayi rakaa lama salaati. Akkanuma khayi sunnaa rakaa lama salaati, akkanuma lafaa khayi. Sunnaa dhayyum salaati. Salaatii khayi, du'aayii godhadhu. Wallaahi shayxaanni ni hifata jahan. Hifatee maal ta'a beektaa? Si namtichi mataa dhagaa kun maali ijaa booda? Hayi, maal namni kanaa? Namni hoggan an diliin isa daleessise jee, kullamaa zidtuhu qasaawata qalbin kullama izdaada ila Allaahi qurban siin jaa. Lakkuman an jallinan dabalaaf jee isa kana dilitti isa naquun gama Rabbii deebi'ee tawbatee jaalala Rabbii dabalachaa jira namtichi kun. Yoon dhiiseera naa wayyaadha. Kun namtichi hojii safaaxanii miti siin jaa. Garsiisi eenyummaa kee shayxaana. Akkitti garsiiftu kami? Hogga dilii siin tawbadhu dafi. Kana wanni jiru. Diliin gaafa gartee mutaraakima sirratti ta'e, diliin gaafa gartee wal gubbas sii qabame, wal gubbatti heddummaate qalbii tee dhagaa godhaa deema. Sitti ulfaachaa deema. Ba'aa wahiitiin deemta. Mee arramee obboleessa kiyya, waan biraa siin hin jahuan. Amma galgalaa miti isin biraan. Takka ammoo nama garii bira guyyaadha. Mee galgala eeggadhu. Haa galgalaatti immoo istighfaaruma godhi immaan tana. Maybe gaa galgala san dura du'uun malee ilma namaati. Allah beeka. Ammoo galgalli hoga ga'e waan takka godhe. Takka ammoo warri immaan tana galgala keessa jirtan ifaa dhaanfadhaa. Halkan ifaa dhaamsaa. Sijaayaa teessan hafadhaati ifaa dhaamsaadha. Feetan tasbii teessan qabadhaa. Feetan harka qullaa. Rabbi dura taa'aadhaati. Yaa Rabbii kiyya. Fawwattu amrii ilayk. Gama keetitti dhimma kiyya hunda hirkise. Wallaahi maqaa keetiinin si kakadha. Diliiti jara rahmata keetu irra balla. Jala sararaatan. Dilii tiyyarra rahmata keetu irra balla. Kaniin jannataan seena je'e immoo jannatan seena je'e immoo dalagaa tiyyaanii miti rahmata keetiin. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam bar hadiisa culamaa'iin hedduun sahiiha godhan keessatti maal jedhan beeytanii? Nama wahiitu yaa Rasuulallah diliin dilaawe je'ee fiigaatti dhufe Rasuula Rabbitti yaa Rasuula Rabbi diliin dilaawe akkamiin godhaa jennaan Rasuulli Rabbi yaamaniiti akkana je'i ja'aniin. Yaa Rabbii kiyya فعفوك أعظم من ذنوبي إيه، فمغفرتك أوسع من ذنوبي جي dhiifamni kan kee dilii tiyyarra guddaa dilii tiyyarra bal'aa diliin tiyya xiqqoo akka dhiifama keetiitiin dhiifamni kee guddaadha ati isa gartee wa inni lagaffaarun liman taaba nama dhiifama gaafate hunda isaaniin araarama lagafuurun hin jenne beek Lagafuurun jechuun hin araaramadha. Lagaffaar jechuun irra deddeebi'eetiin araarama. Irra deddeebi'ee jechuun maal jechuu obboleessa kiyya dilii arra dalaydu boru ittiin deebi'u jettee dhiisteeti itti deebita boru. Niin araaramadha sanis. Laal laal labbaa ilma rabbi. Lagaffaarun jee irra deddeebi'ee namaaf araarama. Arra dilii balleessite tawbatte gama rabbii deebite rakaa lama salaatte sunnaa rakaa lama salaattee kaateeti rabbii keetti achi garagaltee booche yaa rabbi yaa rabbi rahmanni kee dilii tiyyarra bal'aa niin beeka. Jabeenyi kee sheyxaanaa miti duniyaa tanarra gartee makluuqa kee keeysaa ka si qixxaatu mitiiti ka siin moorkachuu yaalulleen hin jiru yaa rabbi jabeenya kee niin beeka rahmata kee niin beeka rahmatuma keessaniin dhiifama naa godhi jabeenyuma keessaniin na tiiysi badii hundarraa na eewale jettee rabbii kee kadhatta qalbiin tee iimaanan si guutamti ni boocha gama rabbii deebite qulqullooytee lafaa kaata haffallooyte san booda guyyaa lama sadii afur shan turta Ammaas dilii wayii keessa seenta ammaas dilii arraan tana keessa turte ka jidduutti dammuramtee turte jecha dilii wayiitti deebita. Dilii san itti gattaa immaas tawbadhu. Rabbi deebi'i boo'i yaa rabbii kiyya jii tawbadhu. Wallaahi wallaahi kakadheetiin siin jaa. Haguma ati salaata kee jabeessiteen haguma ati tawbaa kee jabeessiteen wa rabbal ka'ba dilii san dhiisuuf teessa. Kakadhee wanni siin wallaahi dilii san dhiisuuf teessa. Siin je'ee bar shayxaanuma abdii murachiiftaa bar. Isinii galee? Abdii kutachiisuu waan jaan takka daleeyde gartee shayxaana irratti inni teeknika biraatiin si dhufe inni abdii si murachiisuu dhufe maal jee abdii si murachiisa hay dilii kana hunda daleeydee rabbitti hin jamtaati amma tawbattee amma si deebitee moo siin jaa laa hogganni filima sirra dhiqa jee filima irra dhiqetis filima lamadaa karra hamaa irra dhiqe akkam goota hogga dilii takka daleeyde dafii kootu tawbad rakaa lammeen keessa laati gama rabbii keetii deebi'i wallaahi yaa rabbi Hagan si jaaladhu ni beeyta keessa kiyya. Garuu qalbii ilma namaati. Khaxxaa'a dogongoran qaba. Rasuulli keetis nama tawbate hundaaf Rabbiin ni araarama jee. Atis Qur'aana kee keessatti nama na tawbate hunda niin araaramaaf jette. Si tawbadheeti bakka na geessitu na geessi jee. Shuuf yaa Rabbi waywaadheetiin si dhufe. If miidheetiin si dhufe, rakkadheetiin si dhufe, sheenaweetiin si dhufe, bakkuma ati na keeysuun laala yaa Rabbi jii Rabbi ittiif kanne. Wallaahi Rabbiin lafarra nama hin kaayu, nama isa bira if kaaye. Abadan. Siree gubbaa Rabbi si kaaya, kabajaa gubbaa Rabbi si kaaya, jannata keeysa Rabbi si kaaya. Jannata keeysatti, firdaws al-a'laa keeysatti ollaa ergamaa Rabbi Rabbi si taasisa jecha. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Irra deebi'ee irra deddeebi'eetiin sii dhaama ammallee hadaraa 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 waan shayxaanni jedhu kana gurratti hin kennin. Dilii arra dalayde kana boroo gati deebite oo ati faayidaan qabdu bar. Khalas diliin tun ganaa zalaalam sii taate. Wallaahi hamilee isa murachiisi. Lakka inni dilii tee dilii tee siin jeen raka'aa itti wayyeeffadhu laalati. Hoggaa histi itti gootu kam gootu salaatu leeyli faatti haata ganaa. Wallaahi silaalee silaalee takka gaafa kaan hin dhageenye qaallachatu kara masjidaatiin deema jee namni kun ijaan hin arku namni kun nama fayyaa hin qabne dullacha nama umriin isaa fagaatee faanusa qabateeti kara masjidaa deemu jira rooban roobee mucucaateeti lafa kufe jedhan. Hogga mucucaatee lafa kufe huccuun isaa xurattee Ka mucucaachiisee kuffise kun sheeyxanaa jedhan miila jalaa dhehe. Riwaayaa wanni tun gartee numan dhagahe. San booda namni kun mana deebi'ee jedhan. Hogga mana deebi'e booda huccuu isaa jijjiirrateeti tottolfatee mana rabbi ittiin deemu jira xurii mana rabbiin dhaqu jee lama daqee faanusa fudhatee kara masjiida rabbii subii salaatu fi beeke. Amma seexaanni mee abdii murachiifna jee mataan dhaabe. Kufe. Hogga kufee huccuun dhoqqaa'u arke. Naa beekaa fi qoyi jee ka'ee ol deebi'ee huccuu haari'atti uffatee gad deebi'e. Yeroo kana maal je'e jaan sheexaanni karuma walakkaa dhaabbateeti bakka tana firraa eegi waan nama mucaachiisu jira jeen jaan. Maaliif jaanii gaafannaani hogga duraa hogga namtichi kun kufee ol ka'ee mana deebi'ee huccuu san uffatee gama rabbii deebi'u Abdii murachuu dhabuu isaa gaafa Rabbiin arke dilii isaa hunda Rabbi dhiifama godheefii jee jedhan. Ka lamadaa hoo yeroo lamada inni deebi'u Dilii ummata toora sanii ummata ganda sanii hunda Rabbi dhiifama godheefi yoo sadaffaa namtichi kun manatti deebi'ee huccuu uffatee dhufe yeroo sadaffaadhaaf manatti deebi'ee uffatee dhufe addunyuma tana guutuudhaafuu Rabbiin gartee dhiifama godhu sodaatee shayxaanni kun jecha. Kanaaf jara keenya wallaahi shayxaanni abdii ni murata shayxaanni abdii ni murata akkamitti si abdii murachiisa akkamitti dilii dalaydaa ee tawbadhu tawbattee kaateeti khayrii heddummeeffatta haraam wayii dalaydi ni tawbatta eega tawbattee booda istighfaara heddumee astaghfirullah astaghfirullah wa atuubu ilayhi astaghfirullah wa atuubu ilayhi astaghfirullah wa atuubu ilayhi astaghfirullah wa atuubu ilayhi heddummeessita wallaahi akka ummanni gartee dawaa habashaa hogga namaa godhan dawaa gartee aadaa kana hogga namaa godhan dirraa shabbaatu namni xafaa hojjan shayxaanni baanan sun dirraa shabbaati isaati xaffa'uudhaa ta'a jecha dhabama ta'a hin shakkinaa ta'a kanammoo kanammoo siiraa sahaabotaarraa siiraa taabi'ootarraa arkachuu dandeenya jecha. Dhumarratti waan isin hin jedhu xumuradheetiin jira hedduun isinirra ture hedduu takka dhiifama obboleeyyan. Wallaahi sa'aa dheeran ture gabaabsee garuu xumurarratti waan takkan isin hin jedhan dhaggeeffadha. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya hadaraa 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 irra deddeebi'eetiin isin jedha. Waan nama biraa sin naqatu waan nama biraa dhiisi. Abaluma way dilii isaa laa ilaaha illallah muuziqaa akkatti dhaggeeffatu osoo agarte haraamuma inni dalagu osoo agarte yaa akhi sin naqatu. Maqaalaa takkaa jira maqaala gartee ummanni khuraafaa ta'an deemu gariin fayyadaman dhuga maqaalli san bakka gari gariitti sirrii miti bakka gari gariitti garuu sirrii. Daci al-khaaliqa daci al-makhluuqa lil-khaaliqi jaan daci al-khalqa lil-khaaliq. Uumaa rabbii tana rabbii tokkichaaf dhiisi. Ka uummate isa, ka qixaaxu isa, ka galata galchuuf isa, ka jannata kennu isa, ka ibiddaan qixaaxuu dandahus isa. Ati mana maaliiti dhiisi uumaa rabbii jaan. Sirri wanni kuni beeka. Nun naqatu nuti. Sheekha wahiitu gaaf tokko seenaa takkana isinii himuu deema asirratti. Nama hin tuffatinaa nama gartee maqaa nama hin tuqinaa waan jedhu irratti sheekha wahiitu Abu Nuwaas takkaan dhageenya isin Abu Nuwaas dhageessanii jirtan sirritti afaan Oromoo keessatti akka waan Oromoo godhaniiti himan gartee Abu Nuwaas kana Abu Nuwaas kun nama beekamaadha nama Arabaati walalee isaa beekamaa walalee isaa walaloon isaa sirritti addunyaa keessa beekamtee walaloon isaa beekamuu qofaa miti Innis xiqo gartee nama gartee waan takka takka waan gartee diliyee takka takkaan beekame namni kun. Farshoo tana heddummeessa jedhan akka malee farshoo dhuga. Akka malee farshoo jaallata jedhan namni kun. Farshoo jaallachuu isaa kanaa fi waan takka takka waan shari'aa keessa gartee bakka fokkottuu nama dhaabuu fi kana kana dalaguu isaa kanarra dhaabbataniiti ulamaa'iin namni kun gartee zindiiqa jechuun ulamaa'iin gadi murteessan. Namni kun nama gartee karaa rabbiitirraa fagaatee jiruu waan jedhu jecha. Hayyee. Dhiifama wanta kan na qabe asii. Abu Nuwaas kun akka nama isiniin je'e kana nama gartee subhaanallah wanta kana rakkisaa jira dhiifama har'a. Hayyee Abu Nuwaas kun akkana isiniin je'e kana zindiiqa jechuu ulamaa'iin gariin irraa himteen isiniin je'e zindiiqa jechaan nama karaa rabbiitirraa bahe nama diliin isaa akka malee guddattee nama gartee gabaabdumatti jechuun nama gartee diin keessaa bahe jecha gabaabdumatti nama gartee diin keessaa bahu dhiyaate nama akkasiiti zindiiqa jedhamee jedhan Abu Nuwaas kun jechoota takka takka kan inni fayyadamurraa suluuka inni qaburraa farshoo heddummeessuu maal maal waa hedduu takka keessa seenee jecha yeroo kana namni kun du'e Abu Nuwaas kun Abu Nuwaas kun duunaan maal godhanii sheekha wahii bira dhufaniiti yaa sheekha Abu Nuwaastu du'eetii irratti salaatii jedhaniin sheekha ganda isaatiin jecha sheekni ganda isaa kun laa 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 Abu Nuwaas irratti salaatu jeenan Abu Nuwaas nama gaafa jiru kas ture abadan irratti salaatu jee jedhe Akkasitti gaa hawaasni gartee hayyee gaa haa dhiqameetuma kafanamu ja'aniiti dhiquudhaaf bakka dhiqiinsaa geessanii huccuu isaa irraa yaasuudhaaf yeroo yaalan moggaa tanatti gartee huccuu isaa keessa waraqaa xiqqoo takka arkanii waraqaa san ol baasanii dubbisan. Waraqaan san maal ja'a beeytanii? Yaa Rabbi in cazumat dhunuubiya kathratan Yaa Rabbi in cazumat dhunuubiya kathratan falaqad calimtu bianna cafwaka aczamu In kaana laa yarjuuka illaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru almujrimuu jedhe. Adcuuka rabbi kull adcuuka rabbi kamaa amarta tadarrucan فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم أني مسلم jedhe. Wallaahi walaloon tun wallaahi walaloo nama dhugaan gallallaaleef jecha namaan jechuudharraa nama gabaabsitu. Maal jedhe beeytanii? Yaa Rabbi in cazumat dhunuubiya kathratan, yaa Rabbii kiyya yoo diliin tiyya tun hizaabarra heddummaatte, dhuga diliin tiyya hedduu, dilii namni irra beeku hedduu, ta namna quba hin qabne hedduu. Wanni ati quba hin qabne osoo bar dilii nuti dalaynu hunda namni nu quba qabaate haadha abbaan keenya salaamtaa nuun hin jaanii bar nama biraati miti. Maal je'e? Yaa Rabbi in cazumat dhunuubiya kathratan, yaa Rabbi yoo diliin tiyya tun heddummina qabaattellee je'e. فلقد علمت بأن عفوك أعظم، والله beekeetin jira بأن عفوك أعظم, dhiifamni ati qabdu dilii tiyya tanarra guddaadha jechuu dhibbaraa dhibbattiin beeka jeen. Laal akkatti garaa nama laafifatan laal. Yeroo kana namaan jee namni nu garaa namaa laafa, namni nu Rabbi dhiisi, namni nu gara sii laafa. Yeroo kana gartee waan silaa if biraa qabdu hundaan nama kadhatte jecha. يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم, yoonif diliin tiyya hedduu taates hedduu ta'uu siniin beeka, araaramni si biraa ammoo heddummina isii sanirra guddaadha jechuu dhibbaraa dhibbattiin beeka jeen. Tana qofaa miti, maal jee? إن كان لا يرجوك إلا محسن, yaa Rabbi ka silaa rahmata kan keetiif jannata kan kee kajeelu yoo nama gaggaarii qofa tahe, ka ati dhiifama isaa qabee qeebaltu nama gaggaarii qofa yoo tahe, ka jannata kee seenu yoo namuma Rabbitti amanu qofa, ummatuma gaggaarii nama Rabbitti amanu garsiin yoo kana ummata gartee sahaabota rasuulaa, ergamtoota Rabbii, sheekan gurguddaa, ulamaa'ilee jajjabaa qofa harraa dilii isaanii gartee dhiifama gootee fi isaan qeebaltu taate, إن كان لا يرجوك إلا محسن ji kasi kajeelu hundi nama gaggaarii qofa yoo taatu taate, فبمن يلوذ ويستجير المجرم, mujrimni akka kiyyaa kun mee een jala dhaqee dhokataa je. شوف qadrii Rabbii beekuu laala. شوف jechuun فبمن يلوذ ويستجير المجرم, mujrimni akka kiyyaa kun kadiliin akkatti isa miite kun akkana zallamamee gartee ifis zallamee nama zallame kun eenyu jala dheeysa? Namni tokko ati nama waan tokko irratti aangoo qabu taatee fiigaa si duuba dhufee huccuu kee jala seenee si jalatti hin dheeysuudhaa dhufeetitii gartee mee najaa na baasi yoo siin jekkam jettan? Rabbii guddaa dhiisi jechuu, Rabbii guddaa dhiisi, ilmummaan namaatu si jalatti hin dheeysuudhaa dhufeeti mee bakka keeysu na kaa'i yoo siin jee, bakka itti dhokadhuun dhabee na awwaali yoo siin jee, akkam namaan jetta? Akkana jee namtichi kun. Beeki, nama jallaadha ja'amuu ture, namni kun irra hamaa namaati ja'amuu ture, nama badaadha ja'amuu ture. فبمن يلوذ ويستجير المجرم jee. Warri silaa namni hundi mujrima jee qubatti laatee, ati nama hamaa, ati nama badaa, ati nama akkasii, ati nama akkasii, nama wallee dhaggeeffatu, ati mujrima, diin Rabbiin beeytu kanan beeytu kanan beeytu jee, warri Rabbiin warri gartee namni hundi salfii galee arrabsu kun eenyu jala dheeysaa jee? Yoo ka jannata seenu imaammanuma qofa taate, yoo ka jannata seenu sahaabuma qofa taate, iyyaalli akka kiyyaaf akka keetii kun eeysa seena ni gaafate jecha. Badaan akka kiyyaaf keetii kun eeysa seenaa gaafate. San booda maal je'ee? أدعوك ربي كما أمرت تضرعا, yaa Rabbi sin kadha je'e, كما أمرت, akkuma nu ajajje sanitti, تضرعا jechaan if gad xiqqeeyseetiin si kadhadha yaa Rabbii kiyya. Namni kun dhukkubsateeti beeytanii ciisee ture. أدعوك ربي, yaa Rabbi sin kadha, كما أمرت تضرعا, كما أمرت, akkuma nu ajajje sanitti, تضرعا, gaggodhadheeti kadhaadhaan if xiqqeeysee si kadhadha. فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم, yoo ati harka kiyya kaniin sitti ol ballisee yaa Rabbi naaf araarami siin je'e kana ganna jalaa deebiste, eenyutu harka kana ol naa qaba je'e. خلاص biyyee nyaadhee bakkan seenuun qabu, jahannam tiyya san beekadheetuma taa'uudha je'e. San booda maal je'ee? ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء je'e. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء, wama takka waan silaa sittiin dhihaadhullee hin qabu je, إلا الرجاء, kajeellaa yoo taate malee dalagaadhaa hin qabu. Khamriidhaa qaamaan hin dhiqachuu jira, farshoo diliidhaa taatuttiin jira, zinaadhaa taatu ganamaa galgalan irra jira. Namni kun nama isin himee jiru kana nama gartee akka malee khamrii heddummeessu isin hin jee. Namni farshoo dhugummoo أم الخبائث, wanni isii boodaa shakkiin qabu jecha. Kana hundan dalagaa jira, ولكن ammoo je, ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء, waan in sittiin dhufu takka illee hin qabu. Maal malee? Kajeellaa yoo taate malee. خلاص numan kajeela, si kajeelu malee waan biraan qabu an. وجميل عفوك ثم أني مسلم jee. Ammaas wanni sirraa kajeelu takkittiin جميل عفوك, dhiifama kan kee bareedaa san garte ka yeroo dhiifama namaa goote, dhiifama illee sumaafiin godhe jechaa dhiifama gootu jeenati. Dhiifamallee sumaafiin godhee jechaa dhiifama namaan gootu, dhiifama si godhe khalas deem, haqame jechaa khalas, as boodan jiru galmee Rabbii keessa. Dilii 50 balleessitee 49 irraa ta'ubattee kaatee takkittii dhumaa qofa osoo san daleeydu yoo duutee Rabbi dura dhihaatte, takkittii dhumaa san qofarraa gaafatamta. 49 san Rabbi siif araaramee. Shuuf, dalagaa Rabbi mee ilaalime. 49 san mazgaba keetirra hin jiru gana, khalas dhume. Rabbi wajjin fixattan. Rabbiin gaafa hisaaba waraara dukkana maatitti qalama diimaa irratti dibeetii miti, haqee bira dabra. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala haquu miti, khayri jijjiiree bira dabra. Laal rahmata, 10,000 ka silaa gartee haraam irra baafte, dhugaadhaan qalbii qulqulluun tawbattee, yaa Rabbi, dilii jechan farshoo jechan niiraa dila kana baase, wallaahi si jechan sitti tawbadhe, si malee kabiraan qabu, dhiifama naa godhattee gaafa Rabbi deebite, akka waan nama xiqqoo malee gartee khayriidhaan carraaqqatee, akka waan nama dhugaatii khayriitiin dhuge, akkas Rabbi sii lakkaawa jecha. Kanaaf jara keenya, wajamiilu afwika jee, bareedina dhiifama kan keetii san qofaan abdadha je'ee. San qofaa miti, maas dhumarratti wanni abdadhu maali? Summa annii muslimu, muslima tahuu kiyya, sitti amanuu kiyyan abdadha. Wanni guddaan Rabbi irraa abdatan eega muslima tahuudhaati rahmata Rabbiiti, afwii Rabbiiti. Nama afwii isaa harkate Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nuuf haa araaramu, dhiifama Rabbi nuuf haa godhu, Rabbi nurraa haa jaallatu, badii teenya hunda Rabbi irra nuuf haa dabru. Nama badii carraaqqataa jiru hunda gartee rifatee dhaabbatee, amma du'uun kiyya ni mala, booda du'uun kiyya ni mala, arra galgala du'uun kiyya ni malaan isaaf galtee, arruma galgala Rabbii fi dhiifama gaafatee yeroo rafuudhaa deemu hunda Rabbi dhiifama gaafatee rafu Rabbi nu haa taasisu. Yeroo rafuu deemu hunda akka rafanitti hafuu jirare. Allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtiha wallatii lam tamut fi manaamihaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yeroo rafan hafuutu jira, akka wanni san nama mudanne halkan gartee tawbatee nama rafu Rabbi nu haa taasisu. Nama hisaaba Rabbi biraa qabu hunda gartee saafii godhatee qulqulleeffatee jiruu isaa jiruu bareedduu oofate Rabbi nu haa taasisu isiniin jaa. Rabbi jechan isin jaaladha. Du'aa'ii keessaniin nan dagatina. Viidiyoo kana haga dandeessan obboleeyyan keessan hundaan naagayaan isiniin jaa. جزاكم الله خيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أنا في سنس ربي دنديان إن شاء الله تعالى. إرجما ربي عليه الصلاة والسلام وجي صحابة رسول ربي، ورك أبو بكر الصديق، ورك عمر بن الخطاب، ورك قرتي علي بن أبي طالب، عثمان بن عفان، ورك عمر بن عبد العزيز، صحابتك كنا صحابتها في تابعوتك كنا أمتك قاري دوران دبر سلف الصالحين قرتي ورا أكا إمام أحمد في خنا خنا قرتي ورا سلا قرتي أبدي قوتو ربي راك أبنو قرتي إن شاء الله ربي جنة سانك إسان سني ولي ربي قرتي baaba tokko Rabbi nu haa yaamu, bakka takkatti gartee Rabbi gartee nu haa kaasu, hawdii nabiyyi gubbatti isaan hunda wajji wal nu haa agarsiisu, fuula Rabbii arkuu Rabbi nu haa waffaqu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii teenya hunda nuuf haa araaramu. Wallaahi akka dilii teenyaatti Rabbi dura dhaabbannee Rabbi gaafachuu ni qaanfanna, Rabbi dubbachuu ni qaanfanna, dilii teenyatu hedduudha. Walaakin ammoo wanni goonu takka illee hin jiru, abbaatti dheeysu nu hin qabne. Namni waan itti dheeysu qabu waan itti dheeysu san jalatti dheeysa. Namni immoo Allaha tokkicha malee hin qabne Allahuma jalatti dheeysa jecha. Isarraa isa dheeysan malee bakka biratti hin dheeysan. Allaharraa Allahumatti dheeysan isiniin ja'a. Rabbumarraa Rabbi dheeysa, Allaharraa Allahumatti dheeysan. Rabbirraa yoo dheeysuu barbaadde isuma dheeysita. Gaafa badii daleeyde Rabbii kan kee jalaa bahuudhaaf Rabbuma jala Rabbi jalaa baata jecha. Allahuma jalatti Allaha jalaa baatan siin ja'a. Gama Rabbii keenyaa haa deebinu, haa ta'uu bannu isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.